Oso itti yaadde yeroo ofiif kennitee akka kiyyatti amma taateerti already garuu deebitee gin kiristaana ta'a bicha akka nuun hin jenne an kana sodaadha. Kana dammoo ifuma baasee sitti masii gale gin duraan dursitee osu garuu sammuu kan keetiin mari'attee jiraatte yeroo osu ofiif kennitee jiraatte mee bi ji'a tokko lama ji'a sadi afur akkas waggaa tokko guutuu yeroo ofii kennuu barbaachisa sii gale waan wayii jijjiiruuf an amma amantaarra jiru kana jijjiiruu fi yeroo ofii kenna sii gale zimmi jedhee lafaa ka'een jijjiiru. Osoo wanti feete galee waan ammatti amanu kana hin jijjiiran maal wanti feete illee osoo galte dhugaa isin hin jira dhugaa jirtu isin himu jira. Kanaaf lafaa ka'ee hin jijjiiru yeroo ofii kennee ka'ee waan sanirra mari'adhe sammuu kiyyaan maatii kiyyaan maatii kiyya beeksisee mari'adhe simmi jedheetuma lafaa ka'ee aan akkamitti amantaa jijjiira dhugaa isin hin jira kuni meebii boru garuu. Boru fatii ammaal jetti jedha boru deebitee yoo isin amantaa kanatti amantaa ofii kan duraa saniif deebite gaafa sanin ammoo har'a suufa faan banaa har'a cabaccabdanii gaafa isin gin amantaa saniif deebite harka dhufu gin osoo akka kiyyaati osoo itti yaaddee jiraatte jedha ilaala osoo sirri itti yaaddee osoo sirriitti atama fakkeenyaafi naa gala sii galee wanti ati musliima taateef naa gala sirriitti sii hubadha waan taateef illee nan beeka sii galee maaliif aan dubartii waan ta'eef sii hubadha sii galee sii beeka akka dubartiititti. Annaa jibballeen qabaan amantaa gara barbaaddillee hojii jirate aannan galtu sii galee kana keessa sarrabbii kan jettus gaafata rabbii atitti amantu sii galee garuu shamarran keenya ta musliimaallee ta kiristaanaallee ta pheenxeellee yeroo amantaa keessan jijjiiruu barbaaddan dhiiraaf jettanii qofa osoo hin taane waan namni isiniin jedheef qofa jettanii osoo hin taane yoo musliimni illee gara kiristaanaa deemuu barbaade yoo kiristaan illee gara musliimaa deemuu barbaaddan sammuu keessanii yaadaa kaatee achiin booda jijjiirama zimmi jettaniituma lafaa kaatanii. Hin jijjiirinaa dammoo amantaan waan qallaan isinitti fakkaatinaan amantaa maraafuu kabajaa qaba isinii galee kanaa. Ana dammoo gaafa wayina qabde meebi anallee na mudachuu danda'a jedhee yaada gaafa tokko kiristaana tokko jaalladhee meebi kiristaana ta'uu danda'a dammoo yoo ta'e fatii ammaaf kiristaana taate jettanii afaan keessan hin bareena tokkichi keessan isin hin galchu isin galee isin hin galchu yoo kiristaana ta'e yoo pheenxee ta'e waan barbaade yoo ta'e isin hin galchu ani waan barbaade amanuu danda'a kana booddee jechuun gara amantaatiin yoo na dhuftan isin galee mirga guutuu qaba akkuma isin harka cabaaccabdan kan anillee gaafa amantaa kiyya jijjiirra naa cabaaccabuu danda'uu qabdan isin hin jechuu barbaade isin galee yaa'u mirga akkana hoonamaa eddan baay'ee namatti tola isin galee naa oromoo amma naqqaatee jirti naa taatanii jirta dhabuu aadaa hoo amantaa jijjiira akkana hoo kanama jaalatanii amantaa hoo jijjiira hoo akkana kanama kabajjanii rabbii akka dhaanillee kiristaana maa rakkoo qaba. Duwwee pheenxee ta'a maa rakkoo qaba nagaaf isaa harka naa dhawu bichaa isin jechuu barbaada isin galee giddeetaa hoo musliima ta'e qofa bichaa harka dhawu osoo hin taane maraayyuu ija oromummaatiin wal qixa olaallee baay'ee bareeda kana dammoo anirraggaadhu garuu baga musliima taate maraafu naa amantaa ofii bichaa jaalachuu illee osoo hin taane amantaa namaallee kabajaa isin galee. Namoonni tokko tokko maal seetanii amantaa dhamaan kabajan.